Mee anaatu irra caala moo namticha yoo haasawellee haasawan bareechine Muusaa baadha. Nama yoo haasawellee arrabni isaa hidhaadha. Kamtu irra caalaa je'ee Muusaa afaan dhaabbate. Ummatallee ummata isaa sani ni laaffise, ni injifate. Nam tokko yaada tokko kennuu hin danda'u. Nabi Muusaan rakkoo tana keessa ture. Rakkoo akka itti hiikan hin qabne ture. Hammi nuti asirratti akka ragatti waa xiqqoo abbaan kitaaba kanaa kun fide waa'ee seenaa Muusarraa waan xiqqishoo ture duuba. Waa xiqqoo harka sadirraa harka tokko yoo ta'e itti nafne harka tokko illee hin ta'u. Qabsoo bara dheeraa amata 50 lakkaawwate yoo xiqqaate. Umrii nama tokkoo jechuudha. Nabiyyiin kun yeroo akkana qabsaa'u tuuta san tuuta amma isaan dura dhaabbatte san Rabbi subhaanahu wa ta'ala aayaata adda addaa dogoggora isaan dogoggoran kanarratti adabbii adda addaa itti fidaa ture. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون ور فرعون سن نقم نيجي أمتا هونجي caamsaa itti buuse oomishni ir'ate فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه yoo xiqqoo amanni wayyaawee magaalaa wayyooytee beeyladaan nagaya argattee jiruun tolteef tuni teenya lifaatuma keenyan argannee jedhan. Wa in tusibhum sayyi'atun yoo balaan takka itti buute horii keessatti, qabeenya keessatti, ilmaanitti, biyyatti, yaxxayyaruu bi Muusaa, nabi Muusaadha hoodatan. Eega isin dhuftan akkana mudanne, dur biyyi teenya tun nagaya turte, nagayumaan nu rooba, nagayumaan oomishanna, nagayumaan qotannee bocanna. Eeguma warri faan addoon kun Muusee fi warri isa jala deemu warri kun nutti dhufeeyi barakaa dhabnee jedhan. Alaa innamaa xaa'iruhum cinda Allah, wanni isin hoodattan Rabbi biraa isinit dhufe. Ka sababaa isinit ta'e immoo jallina keessan, wanni Muusaa harka jiru hin jiru. Deebisaa dheeraa ture. Wamaa nuriihim min aayatin illaa hiya akbaru min ukhtiha, aayata ragaa jajjabaa Rabbiin waa'ee nabi Muusaan ergaa ta'uu irratti yoo'aawu dogoggora isaan dalagan irratti adabbii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaan adabu aayaanni tokkoo tokkorra guddaadha jedhe. Akkasuma wajjiin hin amanne tuutti sun. Asii galee wamaa aamana bimuusaa illaa dhurriyyatun min qawmihi calaa khawfin min fir'awn. Tuuta muraasa takka ta banii Israa'el yoo tuuta muraasa takka ta warra qibxiyyootaatu nama muraasaatu nabi Muusatti aana sunuu fir'aawna dheeysaa dhokataa amana. Warri sunuu duuba walaba ta'anii amantii isaanii mul'isuu hin dandeenye. Ka amantirra wareegamee jira, ilmaan isaa wajji dhumee jira, warra itti beekame warra akkasii ture. Maal ta'eree azaaba Muusaadhaaf, nabi Muusaadhaaf ayata adda addaa kenne. Warsalna alayhim xuufaana waljaraada walqummala waddafaadica waddama ayaati mufassalaat. Namni har'a jiru kunuu ayata san yoo arganii amanaa beek. Namni silaa ka har'aa kanarra garaa jabaatu hin jiruu beek. Dachiin guutuun dhiiga taatee, bishaan ati waraabbatte hundi dhiiga deebi. Gandi biroo yoo waraabbate immoo bishaanu. Yoggaa tuutitu waraabbatte qofti qodaa isaanii keessa seennan dhiiga jirjiiramu. Yeroo dheeraa mokkoraman kana wani dhugan dhabamtee dachirraa. Aboo Muusa, Rabbi nu kadhu. Qaalu yaa ayyuha saaxiru ducu lanaa rabbaka bimaa ahida cindak la'in kashafta anna arrijza lanu'minanna laka walanursilanna ma'aka banii Israa'iil. Aboo saahire, ayyuha saahiru jechuun gaafa san sheekota jechuma isaan biratti kabajaa ture. Siiriin arrabaami. Yaa aalima bulbula, yaa aalima bulbula sihrii, aalima keenya jechuma ta'ee beek. Arrabaami sihrii gaafa Nabi Muusaa. Mee Rabbi nuu kadhadhu, yoo baluma tan nurraa fuute sitti amannaa, warra Israa'el kanallee gassii dhiifna, fuutee gara Rabbi si oofe deemtaani. Rabbi nuu kadhadhu jedhan, ni kadhatan. Hogguma rakkoo san irraa fuune, idaa hum yamkusuun, bakkuma isaanii deebi'an isaan dur. Hedduu qabsoo dheertu abdii nama kutachiiftutu isaan jiddu deeme. Booda eega amanuun jara kanaa irraa sabbarame, khalaas, wanni kajeelamu hin jiru jaame, maaltu dhufe? Fir'oowni daangaa dabre. Jallina duraan Rabbi jiru qofaami, nabiyyii afaan dhaabbatee azaa kaaye, sosso'uu dhoorga. Halaakni Rabbi biraa dhufe subhaanahu wa ta'aala. Halaakni Rabbi biraa murtaawe. Tuuti tun adabamuu akka qabdu. Tuuta hedduu mataa jabaatu. Waan ta'eef halaakni murtii Rabbi biraa godhame. Fir'aawna kuni kufrii keessa daranuu cime. Nabi Muhammad kana, nabi jara san sirreesse jara san. Nabi Muusaa afaan dhaabbate. Muusaa bin Imraan gorsi tokkollee hin fayyaduu dide. Fa'uuxa Allahu ilaa Muusaa, halaakni Rabbi biraa murtaawe, Rabbiin Nabi Muusatti beeysa godhe. Tuutti Israa'iltuunis bar waa dhibbaa dhibba Nabi Muusatti hin amannee beeka. Dhibbaa dhibbatti Islaamummaa iimaanan fudhanne, ammoo rakkootu Muusaa jalatti akka mataa qabatan godhe jechuudha. Akkuma sabaa tokkotti, akkuma qabsaawaa tokkotti jalatti mataa qabatan malee itti amane, tuuta muraasaa amane. Ganaa rakkoo ka'u ta'anii beeku. Rakkoo amantii dura dhaabbatu tuutuma tanaa deebi'ee dura dhaabbate mas. Haa ta'u, akkasuma wajji Rabbi subhaanahu wa ta'ala wanni waa fayyadu hin jirtu jechuu waan beekuuf Nabi Muusaadhaan halaakni na biraa murtaawee jira. Kanaafuu falligaa akka halaakni wajji isin hin dhooyin, waan ummata Banii Israa'il ta'e fudhadhu, baafadhu jeen gara biyya Beeytal Maqdis. Waluma biraa gandi kuni beeki, Filistiinuma sanitti achi ce'uu jechuu, biyya Shaam yoo waa'u Shaamuma jedhaniin. Baafadhu jeen. Akkamitti? Tuuta guddoo tanaan. Dalaguma Rabbiiti, ajaja. Gara biyya Filistiin deeme Muusaan ni qophaawe. Eega ajajni itti kenname irraa nama dila kana qindeessanii, odoo namni sin dhageenyetti mas, odoo iccitiin tun hin baanetti dhoysaan bahuuf deemaniin dhagayamnaan ree dubbii birooti. Dhoysaadhaan wanni kun hojjetamee ummata fi qopheessuu seene Nabi Muusaan. Ummanni kuni nama 600,000 oli har'a. Abbootii warraa qofti, ilmaan odoo hin ta'in jechuudha. Nama 600,000. Gaafa biyya tana dhufan nama 80 turan. Gaafa Yaaquub, gaafa Yuusuf, Nabi Yuusuf, qissaa Yuusuf ni beeytanii? Maal jettan? Maa ustaz? Filmii qissaa Yuusuf tokko ilaalleessin. Bakka tana keessa gartanii moo bakkuma intala jaalate san qofa laaltan? Intalaa jaalate, maal inni jaalatee bee? Egaa bakka tana keessatti hin garree hin jee, bakka tana hin qabu. Tuutti Israa, tuutti Yaaquub tuni Beeytal Maqdis irraa kaatee gaafa Misra galtu. Kana wakkalaame. Hin qabu waan san. Numa qabaame yookiin ani laallee beeyta, isinuman gaafatu jira malee. Idaan namni bakkuma takka takka keessaa laale jechuu waan san. Bakkuma dargaggeessa wajji deemtu keessaa laale jechuu. Nama 60n seenanii 600,000 gayan. 60,000 gayan. 60,000 ta'an. Ijoollee xixiqqoo malee beek. Maatii guddoodha. Akkamiin maatii tanaan baqatuu dandeessan? Amruma Rabbiiti malee waan ulfaataa beek. Nama kuma. 60 kana akkamitti baaftamee ati? Akkamitti dullootaa jira, jaarsaa jira, daa'imaa jira, nama fayyaa hin qabne, qaama hanqataa jira, ka ija hin qabnee jira. Mee akkamitti baaftame? Waan ulfaataa beeki, subhaanallah. Hoggaa haasawan laafumaa bar. Ammoo waan cimaadha beeki. Ajaja Rabbiiti, ammoo azaabni isaan keessa jiran kanarra hamaa waan ta'eef. Azaabni tuutti tun biyya sanitti azabamaa jirtu azaabarra cimaa waan ta'eef, silaa teenyus dhuma, deemnis dhuma. Kanuma kanaame teenyee dhumurra deemneetuma dhumuu wayya waan jirtu. Tattaaffii godhaatuma dhumnullee dhumna jedhanii bayan. Halkan bayanii beek. Bahr al-Ahmar kana bira, Khaliiju Suwees ka jedhan, biyya xarafuma Misraa kana. Amma gaa gara Shaam kana ce'uu deeman, kallattumaan asiin Gazzatti bayanillee jechuun beenu gaafa san dachiin gaafa san jirtuu fi bishaan gaafa san jiru fi bishaan irra jiru, eessatu baharii eessatu nama rakkisaa beek. Lafti gariin qaata bahar bakka silaa dur jirurraa ta birootti jirjiirame, yoo fedhe irraa goggoge. Ati gabaabdutti Bahrul Ahmaruma kana xarafarra Misra kanarraa Khaliiju Suweys deemu seenan. Yoom bayan? Halkan bayan. Halkan kana deemaa bulan. Warri Fir'oownaa ganama yogga lafaa kaan, namuu oollaa isaa yogga laalan, manni Banii Israa'il hundi hulumaa gad deebisaadha malee ilmoon takka jirtu. Wanni illee waan ulfaataadha beek. Sagantaan sagantaa laaftuu mi beek. Nama dila kana jaartee bakka takkatti baasuu jechuun, nama 100 magaalaa Adaamaa tanarraa akkamitti baatati 100? Bar wayi zimbiloo gaara keessa, daggala keessaa deeman seete, ganda keessaa bar. Yoggaa ganama lafaa kaanii uf moggaa laalan, hay saba ollaan kiyya kun eessa kute kun jee, hay kiyyaa'us hin jiru, kiyyaas hin jiru, kiyyaas hin jiru, hay tuutti amma beekan. Baafatee ba'e. Dachiin biyyi Misraa qulla. Fir'aawna amma falli maali? Inna haa'ulaa'i la shirzimatun qaliiluun wa innahum lanaa la gaa'izuun wa innaa la jamii'un haadiruun. Dhaaddannaa laalta bakakkaa fakkaatu. Nu tuffatte tuutti tun. Nu tuffatte. Amma gurra qabnee isaan dachaafna, gurra qabnee waan haati isaanii isaan dhalteef isaan garsiifna. Lola nama mujrimaa san dhibeeytaami dachii Rabbii waliin geetu. Amma jeeshii qopheessuu seenan gaa amma bartuni maal jedhaniin, waan tokko ka hatattamumatti si mudate jechuudha. Waan atilleen itti yaadaan jirre. Izan amma waraana yoo boolisa warra kana qopheessitee jara kana dhaqqabuu qabda. Hanga namni kun yaamamee wali qabamutti yeroon xiqqoo achuma siixxe jara saniif faayidaa ta'e. Jara maatii dulloota hunda qabatee deemuuf faayidaa ta'e. Jeeshii qopheessi. Jeeshii jennaan bargaa yoo xiqqaate 100,000 farasii keessa jira, fardi 100,000 jira. Taankii jechuu fardi jee beeki, akkasi beeki. Yeroo sanitti farda 100,000, waraana 100,000. Waraanni gaafa sanii Fir'aawna qabu 1,600,000 ol qaba, waan har'a biyya Afrikaa takka hin qabne. Zamaan dheeraa san kana keessa qopheesse. Amma gaa qophowanii wayta bayan, jihallee beekanii, jihaan gaa deemamu silaa waa nama dhibu. Bahanii dorgommii gattaa, warri kun yaabbii qaba, waraana sun immoo hawaasa, deemsi isaaniitii fi amni isaaniillee waliin madaaltu beeka, waliin madaaltu. Ammas namni reebuu fi namni ari'uu fi hadheessu walqixaa humnan qabutu. Amma jala gatta'ani guyyaa lamaanii jarri eda yaa'aa bultee, har'a yaa'aa ooltee, hanguma isaan asii waa wali qabatan, halkan itti aanu kunis bari'ee toora aduun futtuq ol jettu tana dhaqqabantu. Dubbi jabaa beeka, dhaqqaban jaratu li'annuu imalti waliin madaaltu ni dhaqqaban. Gizee aduun baatu tuutti lamaan wal agarte. Warri dheeysu fi warri ari'u, warri wal arge tuutti jara akka isaan dhaqqabe argan. Warri Banii Israa'il khalaas, halaakni har'a teenya har'uma nuu dhumattee ja'antu. Isaan duraan bahari, isaan boodan ammoo Fir'awn. Kunis baharumaa beek. Kanaa irra wayyaa beek, kana oriyanii kalluun yoo nyaate irra wayyaa beek, qurxummii yoo nyaate. Jaarsa sana harka deebinaan khalaas, jiruun dhumtee beek. Masii galee rakkate hawaasni kun. Walam yabqa beeynahum, isaanii fi du'a jidduu saa'uma takka hafe. Khalaas, maaltu du'a malee hin jiru, aara san itti ba'uuf deema jarri sun. Ammas akka tuffi fudhatte, nu tuffatanii nu daffaran waan jedhan hin jiru. Miskiina masii galee nu daffaran jechuudha. Kamitti jaynoomaniin wama kanaa'u yaadan. Warri Banii Israa'il iyye ga amma Muusatti. Qaaluu yaa Muusaa innaa lamudrakuun, falammaa taraa aljam'aani qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun. Tuuti tun ammas tuuta maal jedhaniini, gabrummaan irra turtee, safuu jidduu dhumtee, wama akka bineensaa takka tuuta taate. Xiqqoo malee jaarsi dulloome ijoollee xixiqqoo harkaa daabboo butatu. Akkasii beek. Hanga namni hanga wayyaa qabu kabajaa maarroo akkana eegaa beek. Yookaan firraa hoggaa akka firraa dhabde, namni akka fedhu dhabe akka hin feene ta'e jedhan Afaan Oromoo. Bineensa taa tuuta taate, tuuta ajajamtuu miti, ammas asluman ajamtu bara dheeraa ture irra ture wanni kun. Alaan ala guddatan, alaan ala isaanii hin dandeessu. Maal jettan, alaan ala? Takkaa waan akkana alaaltu bara. Hangana miknaata sababa argatanii Muusaan duraanuu uuziinaa min qabli an ta'tiyana wa min ba'di maa ji'tana, aboo Muusaa, nuti teenya teenyu, gaafa ati hin dhufinis azabamaatuma jira, eega ati dhuftes azaabni itti fufe. Qaala asaa rabbukum an yuhlika aduwwakum. Shoof, adda fageenya Muusaa fi jara kanaa shoof. Muusaan abdii kajeela, asaa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ard, aduwwi teessan ta'a Rabbiin halaakee biyya sana isin dhaalchisuu Rabbii keenya bira laaftu sanin kajeela, akkasittiin fudhadhalle akkas ja'a. Maal jedhaniin? Akkuma Quraanni dubbate, hoggatuutti lamaan wal agarte dhuga qabanillee beekee har'atu waalaan alaame irrumaa addaatti har'a dubbumaa dubbii jabdu, innaa lamudrakuun jedhaniin. Qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun, dubbii jabdu beek. Nullee yoo taate akkanuma jennaa beek, akkanuma jedhan. Waa amma imaana jabaa akkasii haa waan sanirraa nu dhoorku Rabbumaa beekaa beek. Laakiin ambiyaan Rabbii, subhaanallah, asirraa beeyta duba abdii ambiyaan Rabbirraa qabu, nagayaa rahma isaan irratti haa jiraatu, murannoo isaan Rabbirraa qaban. Qissaan kun san nama gara qissaa dheeraa beeki. Alcibratu min qissasi Muusa dubbisi mee, bakka hunda seeni mee, qissaa namni jiruuf jireenyaaf nama fayyadu beeki. Kun amma ija banumaa irraa fufuudhamee bara waan akkasitti jabaan se'in kana qissaa jiruuf jireenya namaa fayyaduutu isa keessa jira. Maal jee hogga isaan innaa lamudrakuun jedhan? Qaala kallaa inna maciya rabbii sayahdiin. Shoof, abdii kanaati. Bahar xarafa jiranii bar, bahar xarafa dhaabbatu jiran, jarri immoo dhaqqabu jira bar. Maali abdiin akkanaa? Rabbii ufii ilaa darajaa kanaa abdatuun eessa nu keessaa kutte wanni tun? Nuti bar Rabbi ni yaadannu beek, yoo ufuma sobne malee yerummaan nuti amma Rabbi yaadannu numa takka taa beek. Sila alladhiina qaala lahum nnaasu inna annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Masii galee akkasii beek, yeroo rakkoon dhuftee iimaanni namaa mul'ata. Illaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. شوف الثقة بالله. Tuutti Qureeshii Abii Bakr Siddiiq isaanii akkana gaara keenya fuula dura yaa'u. Miila isaanii arge jee, goda keessa dhokatanii ta'an gaafa hijiraa san. Gaara Thawrii san. Gaara Thawrii kana keessa isaanii dhokatee taa'u, jarri hulaa goda kanaa hulaa isaa gubbaa dhufanii, Rabbumaan ijarraa hijaabe, mana keessa ol laalan, manni umaan mul'atu isaanitti dubu. Gonni goda xiqqoo takka illee, gonni sunis goda san seenuma tanaaf hin dhaqee ilaale jeetiin dhaqee boolla isaa san irra taa'ee ture. Goda namni hulaa yoo ol seentu akkana yoo seente malee seenuu hin dandeessu. Hulaa seenuuf bakka waliin seenan ammoo keessa yogga seentee dhaabbatuu hin dandeessu, taa'uu ni dandeessa. Bal'inni isaa manuma tokko ka meteraa fi maal jedhaniini, metera 2 fi metera 1 fi አንድ በሁለት 2 በ1። Miskiina wallahi, waan aganaati gonni beek. Bakka ittiin gad seenan qaba, bakka irraa bayaniin qaba. نظرت إلى أقدام المشركين وأنا في الغار مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Miila isaaniitiin laale, Nabi wajji goda keessa jirru, isaanii achirra yaa'u, hulaa afaan yaa'u, miila isaanii arge. Yaa ergamaa Rabbii, لو نظر أحدهم تحت قدميه لأبصرنا. Yaa ergamaa Rabbii, namtichi jarri kun yoo ijumaan galaale nu argaamen. A'a, nun argan. Abbaa Bakrii je. ما ظنك باثنين الله ثالثهما. Nama lama sadaffaan isaanii Rabbi akkamin yaadda ati, akkami fudhatta jee, akkamin nu arganiiyu jettaa hojii. Gartee, shoof, imaanni kun akkatti adda fagoo. Irra guddaan rakkoodha لذة الإيمان، لذة الثقة بالله، لذة التوكل على الله. Wani nu keessaa zeeroo ta'e, Rabbi qabnaawu, Rabbi nu gargaaru qabnu malleetu nu keessaa badu jira. Memory ni beek. Dhukkubsan haakimatti fi rakkan nama bira fi akkasii beek. Dura hoggaa rakkoon si dhufte, wanni sammuu ta'e keessa dhufu maali? Nama tokko abaluu nama jedhamu bira dhaqee haajaa tana akka narraa furu barbaadu dura sitti dhufa. Rabbiin dura sitti hin dhufu beek. Boodarra hogga oofanii, haakimnis didee, wanni hundi didde, firraa galchaa Rabbitti kadhaa jedhanii መጨረሻ akhiraa beek. Akkanan turree beeki sila. ما ظنك باثنين الله ثالثهما. Rabbi irratti uf amanu, atis akkasuma gabrichii beek. Nasii galee. قال كلا إن معي ربي سيهدين. Rabbiin na wajji jira, Rabbi kararra na kaaya. سيهدين tun amma karaa bahimaa, karaa furmaata Rabbiitu irra na kaaya jee wayyeeyse. Sodaa tana xiqqorraa wayyeeyse. Hoggaa dubbii walii jala geesse, Rabbiin Nabi Muusatti wahyii godhe: أن اضرب بعصاك البحر. Amma dubbii wal jala geessee beek. Kanama dhaqqabu yoo Allaha tokkicha taate malee humaan jiranii beek. Dirmachuun feetelleen hin jirtu, odoo namaa huu qabaatte namni sin dhaqqabu beek. Bahara kana uluma tan teete, uleen Muusaa tun waa hedduu dalayti isiin, ulee ajaa'ibaati. Shimaluma kee kanaan, Muusee, shimaluma kee kanaan baharuma kana. Amma dhawiinsi uleedha baharirraa maal asar akkati beeytu, baranuma beeytanii isiniin kun moo tiivitti gartan? Yoo agarre yoo hin garre jaa maa usan hin agarre tiivitti akkana akkas. Mee amma ati baharii miti, haruma tana, haroo ganda keenyaa tana maal jedhaniini, haroo namni itti gahee yaa'u tun asii jirtu basii galee. Mee haroo san amma uleente haroo san yoo dheeyta maal gooti uleente? Maal gooti mee uleen? Bar waan ajaa'ibaati bar. Rabbiin Nabi Muusatti wahyii godhee: أن اضرب بعصاك البحر. Ulee tee bahara dhawi jee. فانفلق jee bar. Yoggaa Muusan ulee dhawe, adda fottoqe jee, akka gidaar girgiddaan tun fottoytu bishaan goggogee bar. Bishaan baradoo nuunuma goggoystii bar. Quduraan Rabbi akkamitti goggoysin? Baradoon amma hogga biyya sana buute bar, baharka bishaan xixiqqaa kan makiinan irra deemtaa bar. Masii galee, an miilan irra deemaa ture lafa dur haroo dambal fakkaatu. Masii galee, dhaguma gurraacha kana miilan irra deemtaa bar. Baradaawee dhumee hundisaa. Dandeettii Rabbiiti beektu, dandeettii namaatiimi. Sanillee kan goggoyse isa. Bakka hedduu dhawee beek. Muusaan akkanuma irra deemee akkas godhe, bakka 12n bishaan adda baqaqe, gaara ta'e, dachii goggoydu. Maal jeen Rabbii Nabi Muusaan? Yabasan laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Duubarraa as qara'aa namni beeytan ijoolleen. Laga goggogaa jeeni, dhawin sodaatinii jeeni. Laga goggogaa cirracha, laa takhaafu darakan walaa takhshaa, Fir'aawnan na dhaqqaballeen sodaatin, garqilleen sodaatin jeen. Bishaan harka Rabbii jira. Rabbii yaase. Guyyaa Rabbi goggoysuu fedhe sakandiilleen taatu. Akkuma jedhanii himanillee nama dhibaa beek. Sakandii jechuun waan nuti beeynu bara. Quduraan Rabbii sakandiitti mazzanamtu beek. Goggoysee dhagaa godhe gaara. Kaxxoodil aziim, gaara gurguddaa naannoo san jiru akkas ta'e bahar. Amma sii galee, mu'jizaa ajaa'ibaa dhawe. Fanfalaqa biqudratillah fakaana kullu firqin kaxxoodil aziim wa azlafna thamma al-aakhariin. Kaan duubaa ittichi dhiibne jara tuutataan jedhu. Dafaa reebaa qaqqabdanii harre mee haa isin harkaa baani. Tuutatan jala dhiibe tanaas. Guyyaa kaasee beek akka nama godhaa beek. Yaatii tisa baaduu daayitee daayitee booda danfatti booda antaa dhaaphu jee jeedu. Yaatii tisa jee. Egaa aanan keessa bu'u numa darbita, naguma qaba, baaduu keessa bu'us nagumaan baya. Guyyaa tokko immoo danfatti booda antaa dhaaphu yaatii tisa jee jedhamti jee. Baaduu daayitee daayitee booda danfatti booda aanuu deemta jee. Akkas nama godhaa beek. Hedduu namni xiqquma quuftaa beek. Xiqquma uf dhaadda, xiqquma waa xiqqumaa beek. Waa xiqquma. Jiruun duniyaalleen xiqqoodha, teetilleen xiqqoo beek. Jalattichis waa zalafnaa sammal aakhariin, kaan jalattichi dhiibne jeeban Rabbi tuutataan tun asiin bahar seenaa jirti, tuun jalatti as siqu jirti. Ni bayan Nabi Muusaan faan seenan, layni goggogaa ta'e cirracha, maal irraa sodaate, seenaa jeen. Ni seenanii, wayta tuutti Muusaa tun karraa boodaa bahar gamachi aanuun bahe, mataan tuuta tanaa seene. Duuba dhufaniituma dhadhaabbatanii ilaalan, bishaanuun jiru gaara kana hogganaame karaa bahee malee wanni takka hin jirtu. Maal sodaataree? Wanni irraa dhagaa waan ta'e, waan dhagaa akkanaa maal irraa sodaata seenu? Akkuma ija keessa wal eegan dhaabbatanii jiran. Yoggaa wal eegan, malaayikaan isin naannawaa kan jiraa beek. Fardi Fir'aunaa farda kormaa ture. Farduma dhalaa tokkootu farda Fir'aunaa duraan dhufee laga san seene. Fardi kana jalaa nafu wajji seene. Inni gbaa jedhanii, ee miskiin, ee miskiina warra Fir'aunaa. Atti firu ayizoo jedhaa shallalanii itti seenanii bara. Wayita isaan garaa walakkaa gayan, wanni biroo hin argamne, bishaanumaatu bishaan ta'e. Dhagaan sun ka duraan goge sun bishaan ta'e. Halas. Haganumaa beek. Waan dur goge santu bishaanitti. Aakhirri hoggaa ba'ee tuutti tun asirraa seente tu. Maal jeen Rabbi Nabi Muusaatti beeysa godhe? Watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraquun. Bishaan hadaraa deebiteen cufini, akkasuma dhiisi jeen. Masii galaa. Egaa uleen dhawee baneemi, uleen dhawinan bishaanit deebi ammas. Ammasii galee, ati wanni sirra jiru dhawiituma dhiisi, deebiteen tuqin, hadaraa bishaan banuma dhiisi. Karaa irra baate san banaa dhiisi. Hin tuqin, ittiin bu'in. Watrukil bahra rahwan, tuutti bishaan kanatti halaakamuu deemti. Haaluma isaa san irratti bishaan dhiisi jedhaniin. Masii galee, yeroo kana Fir'aawni walakkaa bishaan dhufee aayaata kanas argee ni rifatellee, taraa dura hoggaa arge. Maali boobaan, maaltu deemaa jira jechuullee, namni falfalaan kun uf shakkaa beeke. Namni falfalaa dhiisi, horiinuu horiin badaan uf shakkaa beeke. Hormuma tokko ka oofteen galchine gamana laala gamana la, shakkii waan isa duuba deemu hundi isa waraan itti fakkaata. Loon eeydee ni beektaa dur? Horii akkasii jedhe, namni badaanis akkana shakkii guddaa. Hogga jala ga'e numa shakke, uf moggaa lallaale. Ammoo xiqqoo jabeenya mul'isee, yoo inni laafe warri isa booda jiru isaa gattaya. Akka nama jabaa of godhee jabeenya mul'isee, inumaa'u bahar kun nuti dhufnaanuma nu jalaa goggogan, gabroota qooqesan akka gurra qabnee dachaafnuuf. Mu'jizaan teenya bishaan goggoysitee jeeni bar. Jabaan bar qaraxaa haadhaa falma jee beek. Namni jabaan gariin laafaan ka obboleettituu dhabaa beeku, obboleettii ka aruuza cidha sii dhayte. Jabaan ammoo ka haadhaa falma jee, gaafa haati tiyya heerumte san jee. Masii gala. Akkasii beek, tuuta keessa na baqqalaa jiraa beek. Sargii haadha tiyyaatuu dhufee siin jaa yoo fedhe. Jabaan kun waan Rabbiin Nabi Muusaaf godhe sanuu ofii yaamuu fedhaa beek. Innaa ummata san gowwoomsuudhaatu. Amma maaltu argame? Inni tuuta waan akkanaa itti haasawee jara kana gowwoomsaa ture. Ni jaynoomse. Akka bahar kana sodaanne akka seenaniif jaynoomsaa ture. Laakiin maaltu hiikkaan qabu kun? Sa'aan ajalaa duru geesse. Malaayikaan dhufeetuma farda jaarsaa kana ka Fir'aawnaa kana as qabeetuma bishaan hin seene jedhe. Lafti goggoyduudha. Jaarsa kun jaarsa fitinaati. Hoggaa walakkaa bishaanii ga'e halaaka beeke. Halaaka hoggaa beeke. Hattaa idhaa adrakahu al-gharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha illa alladhii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min al-muslimiin jeeban. Ee shuuf akka musliim akkatti irraa fokkattu, ana min al-muslimiin durillee. Nama irraa ni fokkattii beek. Hattaa izaa adrakahu al-gharaq, hogguma bishaan nyaatuu bira ga'e dubbii galteef duuba. Amane, tokkicha tuutti Israa'el itti amantetti amane jedhu. Malaayikaan bira jira, namtichi kun waywaatee booda toobanuu Rabbi biraa dhuftii shakkee horofa fuudhee afaanii cuqqaale. Akka achi booda dubban. Waywaata hama amantu billadii amanat bihi banu Israa'el lamaa sadiitti deebi'e Rabbiin aboo haa ba'u maal basaa jechuulleen wallaahi garaa nyaattee dhoqqee horofaa fuudhanii dhoqqee afaaniin maragee jiru. Maaltu jedhameen? Al'aana jedhaniin. Maasha Allah. Maasha Allah. Sitti nafne har'a amantaa koottu jee. Dubbii akkana ni beekta, haasaa kana. Sitti nafne jee. Har'a amantaa koottu jeettu. Al'aana waqad asayta qablu, bara dheeraa amantii moromaa turte. Daqiiqaa hanga kanatti akkamitti sii dhufti amantiin akkas? Ammallee shawwanni numa dalaga si fakkaataa jee. Masii galaa. Ammallee miliqanii baafatuu jechuu, sobanii harkaa bahuu jechuu, way nama Rabbi masii galee. Waqad asayta qablu wa kunta min almufsidiin, dachii akkasii dachii laaqaa turte, dachii balleeysaa turte, amma hogga dubbii wal geeyse kanatti amantaa jedhanii kutte kun wal jedhanii halaakni bu'e achitti. Halaakni yoggaa bu'e tuuti sun najaa baate. Wanjaynaa Muusaa waman ma'ahu ajma'iin thumma aghraqna al-aakhariin. Muusaa fi ilmoon takka, dullattiin takka gufuun hin tuyne warra Muusaa sanirra. Dullattii takka, ilmoo takka bahar goggoyse Rabbi. Dalagaa Rabbi ilaali ati. Inna Allaha alaa kulli shay'in qadiir. Dandeettii isaa ilaali asumarraa. ومن يتوكل على الله فهو حسبه أليس الله بكاف عبده. Irkoo teenyaatu laafee irkatiinsa dadhabnee isarratti ufamanuu dadhabnee raaree tana keessatti, badhee keessatti tumamnee beeki nuti marfamnee sheeyxanaan dhukkeen nurraa kaate, tilifoona keenyaa Rabbi irraa cirame, takka hidhaan qabnu, hidhaa takka Rabbi wajji hin qabnu beek. Salaatummaan tokkichi sujuunnu kunillee ruuhiin keessa hin jirtu, suuraatu mul'ata malee dhamtisaa hagas maraame wanni nu mul'atu zeeroo taane. Masii galee, dandeettii Rabbiitii fi irkatiinsa gabroonni Rabbi ofirratti irkatu. Maaltu argame jedhan? Tuutti Israa'il tun innaa gabrummaan irra turtee namni uf wallaaluudha, tuuta Fir'oownaa tana bishaan liqimseen tun bahar kun nyaatee tanallee amanuu dadhabde tuutu. Akkasii beek, ni du'attuun beekaniyu. Jaarsa tokko mataa jabaata, gaaf tokko du'ee ijoolleen dargaggeessaa takka, jaarsi jaarsa gaafa dargii mataa jabaatu gandallee cinqee ijoollee dargaggeessaa hunda cinqaa ture. Namtichi du'e jaarsi kun maal jee tokko, wallaahi abaluun kun du'e namni hin duune hin jiru. Shuma akkasi beeke. Mucaan kun nama rakkoon itti dheeratte irraa namticha kanarraa. Namtichi liqaman ta'e hogga fedhe. Hogga fedhe quxuxxur komitee ta'e. Miskiina. Hogga fedhe firdi shangoo waan dur takka ni beekta maqaa isii quxuxxur. Laa hawla walaa quwwata. Maali aangoon akkasii maqummaa siituun tolu. Masii galee. Jaarsi hogguu takka quxuxxur komitee ta'e. Hogguu takka immoo liqamanbar ta'e. Abbaa raddaan janii ni beeka liqamanbari gaafa sanii. Yoo liqamanbari raamajte maqaan badee huu beeka. Yoo fedhe liqamanbar ta'e ijoollee cinqeedha. Beheraawiin isa suma jirti. Jaarsi maan du'in mucaan tokko anumaa dhaga'u. Wallaahi haa abaloon kun du'e namni hin duune jiru. Tuutti tuun Fir'oona halaakamuu tan amanuuti. Maal jee Rabbiin? Al-yawma nunajjiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Silaa duuti duute reefka kee immoo ni baafna jee. Bahariin reefka isaa baasi jeeni bar. Ajajaa bar. Tizaaz. Reefka namtichaa hangana takka irraan tuqe. Qeensi akka irraa hin cabne. Baasi xarafatti jee. Jaarsa xarafa darbamee bar. Israa'iluu bara amma du'a achi beeyte beek. Jechaadha. Karoo karaa ni jira ni utaalamoo jechuu jedha Yesuus keenya. Namni hoggaa si miidhe namni hoggaa Yesuus keenya. Masii galaa. Amma lafee Fir'aawnaa jedhanii ta duniyaarra olii gaxoofan tuun sanuma ta'ullee mala. Alyawma nunajjiika bibadanika litakuuna maaliif warra si boodan dhufu akka gorsa taatu. Cufti nama qooqee, nama quufee, nama farancale hundi booddeen isaa waagaa isaa akka argatu. Amma sii galaa. Namni karaa Rabbii keessatti tattaaffii godhe booddeen isaa akka nasrii taate. Aayata akka namaa ta'u. Rabbiin waa hundarra danda'a akka ta'e jedhaniin. Tuutti gaa tuuta ajaa'ibaa turte. Tuutti Israa'el turte. Hogguma bishaanirraa achi baate. Bahar ceete. Maal jee Quraanni atoo maal alaa qawmin ya'kufuuna alaa asnaamin lahum. Qaaluu yaa Muusa ja'al lanaa ilaahan kamaa lahum aalihaa. Ammoo bishaan ceetee bar tuuti. Tuutti bar Tuutti tun bar ta dhumte sanirra hamtu tunisi bar. Tuutti amma Muusan deemuun tun tuuta bishaanii dhumterra hamtuudha beeka. Ogguma bishaan bahara achi ce'an ummata tokkorra dhufan ya'kufuuna alaa asnaamin lahum. Tuuta lillaata ummata lillaata ta'an. Amma sii galee tuuta tanarra dhufan duba. Aawa wahii qabanii waan gabbaran wahii irra taa'u jiran. Maal jette tuutti? Yaa Muusa ja'al lanaa ilaahan. Kamaa lahum aaliha. Shee Muusee akka jarri kun hunoo waan tana qabutti waan gabbaran tana Muusaa waan tana nuu godhi jedhan. Ana badhaati. Ani haa badhu jedhe maan jiin. Eh? Yaa akhi innakum qawmun tajhaluun. Edaa isin ummata wallaalaa. Haa'ulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wa baaxiluun maa kaanuu ya'maluun. Bartun tuuta jallatte. Wanni isaan dalagan tunis dhara. Isaanillee mataan isaanii dhara hojjetan. Maal taatan aqlii hin qabdanii jeen. Rabbii bishaan kanarraa isin baase. Rabbii bishaan kanarraa isin baase ni'imaasaa duruu waan biroo gabbaruudhaan Rabbi galata galchitanii jeen. Tuutti asumarraa nigirtii eegalte. Durumaanuu hanga edaa ulee Fir'aawnaa sun matarra jirtu gad jettee deemti malee tuuti tuuta laaftuu miti. Asumarraa Muusaa wajji qabsoo eegalte. Isin ummata akkaa gara hin qabne Arabaan jee Yahudichi tokko. Nabiin keessan du'ee ama 30 odoon gahin akkasi diidanii wal facaaftanii miti jee bar. Egalee waan hin jee. Namtichi Yahudaa nama Arabaa tokkoon isin ummata akkaa gara hin qabne nabiin keessan du'ee ama 30 odoon lakkaawwatin akkasitti wal facaaftanii wal diidanii fixxanii jennaan isin yookaa miilli bishaan baharirraa ceetan odoo isinirraan goggogin ij'al lanaa ilaahan kamaa lahum aalihaa kajee yoo kamtu irra hamaadha jee bishaanuu odoo miilarraa isin hin goggogin bishaanumti silaa bahar ceetan sunuu odoo miilarraa isin hin goggogin ij'al lana rabbi ni'imaa irraanfattanii ij'al lanaa ilaahan kamaa lahum aalihaa isin ka jettan yoo jeen jee bara wali haasoye jarri amma gaa jarri kun hoggaa bahar kana cee arduma bal'oo tana tiihii kanatti achi bayan dachii bal'oo tana dachuma. Biyya tamiiti anilleen amma gaa Qur'aanni waan hin jiinjuu hin danda'u. Bahar ce'an gabaabdutti barahaa takkatti ichi ba'an. Fir'aawni halaakamee jira. Cifraan isaa halaakame. Banii Israa'il najaa baate. Gara Beetal Maqdis deemaa jeeni Rabbiin. Nabi Muusaa waahyii godhe. Udkhulu al-arda al-muqaddasata allatii kataba Allahu lakum. Walaa tartaddu alaa adbaarikum. Uf duuban deebinaa gamaa gamana hin jinaa biyya Filisxiin Beetal Maqdis deemaa jedhaniin ajanji itti kenname. Ni bayanii ni deeman. Hoggaa karaa deeman ni dheebotan. Muusaa dheebuun nu fixxe jedhan. Tuutti gaa himanna heddummaatti beesin warra mikinaata guddatu. Dheebuun nu qabde dhuga qabanillee. Dheebuun nu qabdee bishaan feena jedhan. Mee Muusaan bishaan eessaa fide? Bara hadachi bishaan tokko hin jiru. Ammas wahyiin Rabbii keenyaa dhufte. Wa iz istasqaa Muusaa liqawmihi. Yaa Rabbi tuuttiin harka dheebotti shuuf yaa akhi ati. Ati mee hooma kana laali. Rabbi tuuttiin harka dheebotte. Dheebottee uluma shimalli keen jiru si harka Muusee shimaluma keetiin dhagaa wahii dhawi jeeni. Dhaguma tattaa'u kana. Shimalaan Muuseen qawwe yoggaa godhe bishaan namuma bombaa bane. Bombaa humna qabu jabaa. Ga'u karaa 12n akka gosti wal hin rakkifne gosa 12tu isa hojii deemaa jira. Namni obarratti wal miidhaa ni beeytaami. Obaa fi dheedarratti warri gammoojjiitti bakka kanaa jabaa beeka. Tuutti hundi akka wal hin jeeyne kulli ummataatiifuu qad alima kullu unaasin mashrabahu namuu eela wanni isaa beeke bombaa isaa dhaguma xiqqaa kanaatu bakka 12n bishaan gad lakkise. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا dhugaa jeen tuutti tun argatte ija 12 gosa hundaafuu kenname ni dhugan waan nyaatan yoo وذللنا عليه دكين برها وذللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى dachiin baraha mukni tokko ija jala qabatan hin jiru duumessa gooneef je adurraa shuuf dalagaa Rabbii keenya gaaddisa gooneef je waan beelaa yoo ree bishaan qofaami beeltii as jirti manni fi salwii buufneef je manni jechuun waan akka daymaa Gizee mishingaa qotan, midhaan qotan, namni midhaan qotu qonna midhaanii arge numa jira dhiiroo as. Moo isin warruma qamadii arge. Midhaan kana dayma jedhanii wani tokko ittiin bu'u midhaanitti gizee takka takka dhukkuba wani sun akka waan hamallee midhaaniif midhaan ni balleessa. Daymummaan tokko midhaaniif bu'u nagarree dayma. Ee mishingatti baala mishingarratti. Daymi sun bar daymuma irraa guuratuu ta'u beek. Dayma ulfaataa beek. Yoo fete numa arraabdaa beek. Waanuma akkanaa Rabbiin tuuta saniif waan akkanaa buuseef. Ganama toora aduun baatu tanarraa ka'anii yeroo faxaraa jechuudha. Dhagaa fi mukni hundi waan sanii ol ka'ee dhaabbata irraa fudhatta hanga dandeesse. Nyaata bilaash jechuu beek. Bilaashis nyaachisee beek. Bara haa barbaabaa fi bishaan qalasni takka hin jiru bara. Nyaanni immoo eenyu jira? Waldaya kamii si gargaara? Nama dila kana 60,000. 60,000 eenyu si gargaara? Salwaa jechuun shimbirroo wayii ture foon isiidha. Lukkuu akka jechuuti amma handaaqqoo foon handaaqqoo. Masii galaa foon handaaqqoo isin guyyaa ayyaanaa malee wayii nyaattaniihu. Guyyuu nyaata ta'e isaani. Qophaawee nyaata qophaawee qab nyaanni. Oowwaan. Kulu washrabu min rizqillaah. Nyaadhaa dhugaa rizqii Rabbi. Hadaraa dachii Rabbi hin balleessinaa. Nyaanni gaa bilaash ta'e, dhugaatiin bilaash taate, bishaan tuutti hoggaa xiqqochi deemtu ta gaddaafaate qaaluu yaa Muusaa lan nasbira alaa xa'aamin waahidi. Guyyuu nyaanni tokko nu salacha'e Haji Muusaa. Eeshuuf laa kaleen hin dheebodhee beela'ee xabiuma namaa akka dhaabee namticha beela'ee baaqilaa seenee je baaqilaa bilchaate. Akkanuma muree nyaatu seene akkanuma haadhumarraa muree beeltii irraa baasuu namatti hin dhiiftu beek xiqqoo achi oofee hogga daf jee irraa baasuu deebi'e amma malee abbaan ni argaa beek abbaan ooyiruu irraa baasuu deebi'e xiqqoo irraa baasee booda. Isumaa adda fottoysee ta garaa keessaa san hogga inni baase, amma sii gahe, kayi jeen jee abbaan ooyiruu. Abbaan ooyiruu maal argu jira bara? Amma khalaas, quuftee, kayi jee. Nyaatni tokko nu hifachiise Muusaa, nyaata tokkorra sabbaruu hin dandeenyu. Ud'u lana, Rabbi nu kadhadhu, yukhrij lanaa mimmaa tunbitul ardu min baqlihaa wa qithaa'ihaa wa fuumihaa wa adasihaa wa basalihaa. Miskiina wallah, masii gala misira barbaad, baharoo ni beeytanii, baharoo feene, shunkurtaa barbaad, raafuu feene. Masii galee, nyaata tokko nu hifachiise Muusee, guyyuu foon akkamitti dadhabne jaan, daymaa fi foon dadhabanne jaan. Atastabdiluuna alladhii huwa adnaa billadhii huwa alkhayr? Yaa tuutatiyya, waan amma raafuu fi baharoo fi shunkurtii fi misira foon lukkutti jirjiirrattanii jeen. Maarree, eega akkas taate gaatuun qotan maleen taatu. Ihbixuu misran fa inna lakum maa sa'altum. Deema, dachiichi siqaa qotaa, fa inna lakum, dalagaa nyaadhaa, fa inna lakum maa sa'altum jeen. Dachiin magarsaree raafuudha. Masii galee, tuuta mataa jabaatu si himee mi'an akkas turan. Muusaan hedduu wajjin qabaa ture. Dachii muqaddasaa tana seenaa jedhanii, amma seenaa Filistiin, biyya Shaam seenaa jedhamee, nga amma barahaa baharirraa achi bahan barahaa jiran. Seenaa biyya tana, as qubsuma isinii goone, seenaa jedhaniin. Tuuta wayiitu achi keessa jira, Kancaaniyyoota jedhaniin, gosa Arabaati, ummata jajjabaadha. Kancaaniyyoota jedhaniin. Gaafa Nabi Ibraahim Iraaq irraa achitti jiraa ba'ees tuuti tun numa jirti beeku. Ashaabul ardi kajaan sun taarika dheeraa amma Muusaadha as Israa'el olii gammaysitu kanaami. Kancaaniyyoota kanaa jira, gaafuma Rabbiin seenaa jeen kanaawu warra kanaa jira. Maal jedhaniin? Seenaa jennaan lolaa ari'adha, irraa ari'adha, seenaa jedhaniin. Qaaluu, jecha hamaa san jaan, qaaluu yaa Muusaa, inna fiihaa qawman jabbaariin wa innaa lan nadkhulahaa hattaa yakhrujuu minhaa. Amma sii galee, tuuta ummata jabaa tokko achi keessa jira, tuuta jabdu humna qabdu. Bilaashumatti yoo isaan gannuu dhiisan malee lollee seenuu hin dandeenyu jedhaniin. Bilaash bare, tuuti tun waan gabrummaanis bara dheeraa zulliin irra turte, qabsoos hin beeytu. Tuuti tun tuuta duutuudha, duutu zeeroo gaafa sanii beeku. Namaan lolanii amma dachii sanirraa kaafataniin sammuu isaanii keessattuu miimooriin hin jirtu. Dubbiin wal qarqabde. Qaaluu yaa Muusaa jedhan, booda dhaqja jedhan, aboo Rabbii si wajji jira. Qaala rajulaani min alladhiina yakhaafuuna an'ama Allahu alayhima, nami lama lafaa ka'anii kaa xiqqoo wayyaa qaban, yaa akhi, udkhuluu alayhim albaab fa idhaa dakhaltumuuhu fa innakum ghaalibuun wa ala Allahi fatawakkaluu jedhanii. Aboo Rabbii harkadhaa seenaa, Rabbii isin gargaaraa, ni injifattanii jedhanii. Qaaluu jedhan duuba, innaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiihaa. Jala muraatan, abadan nuti ganda san deemnee lollee hin seennu, waan jarri sun achi keessa jiruun. Yoo akkanumatti mu'jizaan takka Rabbi biraa dhuftee jarri godaane ni seenna. Namni akkana kajeelutu laafee osoo hin bilchaanne bilchoo nyaatuu barbaadu. Afasii galee, osoo hin bilchaanne bilchoo nyaatuu barbaadu hedduu nama keessaa beeku. Afasii galee, akkanuma Rabbi waatti fidee mu'jizaa wayii ittiin dachii gadhiisanii sii bayanii. Afasii galaa hin baanu jedhan. Izhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun. Yoo feete Muusee, deemaa, sii fi Rabbiin kee kasi ajaje sun isin lamaan lolaa deema. Amma si gala, deemaa, isin Rabbii keetiif ati lolaa, ummata achirraa baafadha. Nuti abadan innaa haahunaa qaa'iduun. Maaltu akkana isaan godhe jedhan? Tuuta wayii uf dura erganii, mee ganda kana maaltu keessa jira nurraa laalaa jedhanii miila wahii erganii, warri kun hoggaa achii as deebi'e gabaasan isaan kennan sun jara kana hanguma hafeehu hamilee cabse. Wallaahi, ummata jajjabaa, xuunchuma isaaniitu yoo laaltu nama rifachiisu. Irreen isaanii ja'an hogga gabaasaa fidan. Warri kun duraan utuutti da'iifatu laaftu. Achumatti karaamaan irraa buute. Nabi Muusaan as oofe, achi oofe, itti bu'ee furmaata dhabe. Rakkate. Odoo durumaan ganduma fira namni akka hin qabne akka malee si godha. Masii galaa. Namtichi tokkichi kun qabsaawee. Wareegama meeqa kafalee Israa'iil san harkaa baase? Tuuta umrii siidhaa azzabamaa turte amata meeqa. Ammumaa nigirtii fidde tuutti tuuta ajajamtuu miti, gabrummaa jala turte. Ammasii galee hin ajajamtu. Didan amma. Khalaas, Muusaan gara goru wallaale. Rabbiin Nabi Muusatti waahii godhe, dhiisi firraa Muusaa jee. Innahaa muharramatun alayhim, ganda san ganallee ni seenna yoo jedhanillee haraam irratti godhe, dhiisi. 40 sana, amata 4 maaqabii irra kaaye, amata 40. Maaqabii Rabbi jabduu beek. Aboo, gaafa san ufumaaf dinne, lakkii seenuu qabnallee yoo je'anillee irraan qeebalamtu abadan, amata 40 ga fixanu. Amata 40 yatiihuuna fil ardi, dachuma tana keessa naannawan ummata faasiqa kanaa jettee qalbiin cabinii Muuse, abshir, ayzaw, Rabbiin akkana jedhama, abshir Muuse, garaan cabin. Amma lafuma xiqqoo tana ganama ni bayan, ni deeman. Dura qissa akkanaa tokko siin himne, tuuta takkaa dura akkana deemanii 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 galgala bakkuma irraa deemanii galgala deebi'an jedhanii, dur gaafa nuti ijoollee maali wanni kanaa ture nu himaa turanii beeke, osoo waa takka hin qara'iin dhagayaa ture. Tuutti tun Rabbi dachii garaan galchee ni yaati, lafa tana daangaa tokko Rabbitti godhe, daangaa kana keessaa bahuu hin dandeessu, akkanuma as keessa zoorti. Amata 40 fixan. Amata 40 kanatti dulloonni Misra irraa Muusaa wajji bahe ni dhume. Joollee gaara kana keessa dhalatte, tihii kana keessatti mannii fi salwaa nyaataa dhalatte tana tanaatu amata 40 gahee Beeytal Maqdis san seene. Tuuti gabroomte hangi tokko yoo irraa asii gala bala Oromoo ni beeyta keessaa waan hancufa liqimsee sodaa barte tuun asii gala siin galle naafuun gallee sii gala amma sii galee. Tuutti tun abboonni kun akaakuu abaabutti lafee seente gabrummaan tun. Qabsaaween namni ganda tokko bilisoomsaa rifeensi isaanirra illee hin jirtu. Sababaa saniin ummata fi musiibaa mudanii amata 40 murtiin Rabbi biraatti kennamtee lafa daangaa godhamte takka keessa naan hin teenyellee bar yatiihuuna beek. Akka nama karaa bahuun dhabee, akka nama waa barbaaduu ni bayanii bar, ganamas. Deeman, as deeman, achi deeman, galgala hoggaa deebi'an bakkuma ganamaa san jiran, dachiini umaa takka waan deeman hin jiru. Beekaa akkas godhe ummat irraa kafale. Mannii fi salwaa nyaadhaa jettee afaan wallaalte tuute. Nabiyyuma tokkicha rakkoo jalaa baase kanaaf afaan dhaabbatu seente. Namni tuutti bayyanoota hin qabne nama ofiin nyaattii beek. Ni beektaa ati afaan akkana? Tuutti bayyanoota hin qabne jabaa ufillee ni nyaattii beek. Muusaa amma akkasii mudatee beek. Tuutti tun akkana mudattee dachiin isaan irratti haraama je'eenii Rabbiin sahraa'a kana keessa amata 40 turanii Yuushac jedhanii. Yuushac jedhaniin namni tokko nabiyyillee numa jedhaniin. Yuushaciin kun tuuta tana hoogganee Beeytal Maqdis amata 40 booda seene. Gazaa nabiyyu min al-anbiyaa dhuga Beeytal Maqdis jala dhiyaatu, gazaa nabiyyu min al-anbiyaa jedhaniin. Nabiin akkasin nuyi sallallahu alaihi wasallam aduun seenuuf deemte. Yoo aduun tun seente guyyaan fuula duraa guyyaa sabtii ta'uu deema. Guyyaa sabtii ayyaana isaaniiti. Lolaa miti, waan takka illee godhuu hin danda'an. Rakkate nabi yoo as jala bule informationni odeeffannoo isaa dirree bahu teessi. Asuma bullee, sabtii bullee, alhada bullee, isniina duullatti oduutu harkaa baya. Rakkate doo. Aduu jee akkanuma dhaabbate. Suufi ajaa'iba Rabbii kanaa laal. Aduu jee atis ajajamtuudha jee. Deemi jee, Rabbiin si ajajee deemaa jirtaa jee. Ani immoo ajajamaadha jee. Seeni ganda kana jee Rabbi na ajaje, har'a seenuu qaba ganda kana. Yaa Rabbi, aduu tana nuu dhaabi jee. Aduun achi dhaabbate. Mee ati amma namni tokko Rabbi kadhatee aduu ni dhaabani jetta. Ni yaadda. Ni yaadda. Dandeettii Rabbillee waa moromtuu beeki akkasuma wajji. Rabbiin alaa kulli shay'in qadiir numa jennaa bara. Waa hunda danda'a inni numa jennaa bara. Hanuma akkasiisan aduun dhaabbattee kam qaxa achumatti duulee ganda seenee. Waan booji'ee booji'ee hangam takka dheeratee hin beekne beeka waan sun. Adumaa dhaabbate malee sa'a meeqa wanni sun irraa fixe, halkanii fi guyya moo sa'a 24 moo sa'a 70 meeqa moo inni hin beeknu beeka. Duulee fixee ganda cabsee aduun san booda kan lakkifamte. Deem amma firraa jedhanii. Asii galaa. Gaafa san nabiyyiin kun ka'ee ganda san seene. Tuutti sun achi dhumte. Nabi Muusa illeen achi du'e. Nabi Haaruun illeen achi du'e. Manguddoonni achi dhuman. Rabbiin harka Yooshu'aa sanitti biyya Filisxiin san jarri kun seene du'e. Oduu dheeraa ture oduun akkanaati. Tuutti tuuta hedduu hamtuuti. Hedduu nabiyyii Rabbi. Nabiyyoota gatte boodaa bartuutti tun. Nabiyyoota akka Zakariyaa, akka Yahyaa numa qaqqaltee hubar. Tuuta laaftuun siinati. Waan jarri Qibxii sun isaan godherra waan isaan godhantu irra guddata. Nasi galee tuuttuun akkana goote. Achi booda maaltu dhufe? Bakka kana wanni osoo hin tuyne biran dabarre, Nabi Muusaan alayhi salaam zamana gadaasaa san Muusaa fi Khadiir jedhanii Khadar kanaa waliin Nabi Muusaa wal qunname akka Quraanni himetti. Qissatu tawaadu'i fi sabiili xalabil ilmi, namni uf gaqqabee ilmii barbaadu, waan Muusaa fi Khadiir kana gidduutti argamee, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa beekumsa gabrootan isaa jidduutti qoode, waan tokko beeksise, tokko dhoorkate. Nabi Muusaan kama ulul azmi ture, anbiyaa ciccimarraa lakkaawamu, guyyaa tokko deemee akka qara'u taasifa. Maali sababaan isaa jedhan? Hadiisa Imaamul Bukhaariin baasan. Nabiin keenya nu himan sallallahu alaihi wasallam, Muusaan gaaf tokko tuuta isaa jidduu dhaabbatee gorsa godhe. Nabi Muusaan alayhi salaam nama rafutti naasoo jira moo nama dhaga'u? Maal jettan? Nama dhageessanii mi? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kanuma dhageessa. Masii galee Nabi Muusaan dhaabbatee gorsa. Gorsa qacellotti duba. Gorsa ajaa'ibaa gorsa. Tuutti teessu tun hundi ajaa'ibde. Kanuma namni kun gaa wal keessa jira. Tokko harka baasee, "Yaa Muusaa," jedhe. Namni gariin gaddaafaa beeke gaafinsa illee. "Yaa Muusaa, man a'lamu naasi?" jedhe. Isa akkana baysee yaasu kana haasawa laalee, "Eenyu duniyaa tanarraa irra beekan eenyu?" jedhe. Namtichi kun, Nabi Muusaan "Anaa" jeen. Dhugumallee beeka. Dhugumaa yeroo san nabiyyi Rabbiiti, beekumsa qofaami. Nabiyyi Rabbiiti. Namni qixa isaa san beeku dachuma san irraa hin jiru gaafa san dachuma irraa. Dhugumallee beeka gara kanaan. Maaliif Rabbiin komate? Ilmii gama Rabbii deebisuu dhabuu. Beekumsi Rabbii keenyaaf sabate. Beekan Rabbuma keenya jechuu irra ture. Gama ofii hirkisee "Anaatu irra beekaa warra dachiiti" hoggaa ofiin jee, facaatabahu Allah, Rabbiin hanganuma isa komate. Maaliif beekumsa Rabbiin kennin? Namni akkasii beekin, namni waa hunda akkas jaa beeka. Allah wa rasuulu alam akka sahaabaan jedhan. Lakkii anaami isaatu beekumsa kanuma Rabbii keenyaati. Jabeenya illee ati jettee, lakkii jabeenya haa qabu Rabbu. Ilmoon tun teeti yoo jedhamu, manguddoon teenya kiyya ka Rabbiiti jedhan. Masii galee ilaala. 100% kiyyaniif ittiin guudan. Ka Rabbiiti. Kennaa Rabbiiti jechuudha. Masii galaa hanguma san Nabi Muusaan akka miidhame imtihaanaa beeku tunis. Wama takkaan Rabbiin suma akkanatti xaaxxaaxi jiru kana waan takkaan si fattanaa beeku. Wama xiqqishoo takka. Fatanaa yoo si gargaare malee ni kuftas yoo. Hanguma kanarra laale. Rabbiitu beeka, beekumsa kan Rabbii keenyaati jechuudha. Rabbii hanganumarra laale. Maaliif? Izlam yarudda al-ilma ilay. Maa beekumsa Rabbumaan deebisin jechuu. Gara isaa wahyii godhee, gabricha keenya tokko jira, bimajma'il bahreyni jira, bahar lamaan bakka itti wal tuqan, bahru ruumi wa bahru faaris, Iraanuma kanaa fi tuut jidduma tana, baharuma biyya Arabaa kana bakka tana jira, bakka waldaya baharitti walitti dhufu san jira, isaa sirra beekaa jee Rabbiin. Namni narra beeku hin jiru hin jedhe san. Isaa sirra beekaa, gabrichi naannoo inni jiru naannoo kana hedduun beekamullee namtichi nama barbaadan malee arguu hin dandeenye. Kunis kanuma fitinaa ka ajaa'ibaa. Aalam akkam keessa jira, ummata akkam keessa jira namni kun, Allahu aalam. Gabrichuma Rabbii tokko ofii hin deemu. Sirra beeka jennaan, Nabi Muusaan "Fakeyfa lii bihi?" Namtichuma narra beeku san akkamittiin dhaqee argachuu dandaya Rabbi je irraa qara'uu deema amma haarawatti. Galee barnoonni hin citu, islaamni hundi jiruuf kana namoo nabiyyiidha beek, ulul azmii beek, nabiyyi laafaame, ulul azmii ambiyoota keessaa dhiira jajjabduu hooggantoota ambiyootaa jamtee lakkaawamtirraa. Ganaa darasa deebuu deemaa beek. Halluuna wayii fuudhi, milikkata sii goonaa, qurxummii bilcheeffadhu, zambiila wayii keessa kaayadhuu deemi. Bakka itti qurxummiin sun si harkaa baate, bakka itti qurxummii san dhabde, naannawa san jiraachuma barbaada. Namni adaraa ishaan qabuu bar. Bar sheeyni kunis sheeka fitinaatii bar. Amma sii galee, adreesa amma sheeka kana itti bira dhaytu amma bakka san tilmaamaniif, naannoo san tilmaameef Rabbi naannoo san jira jee. Mana qubateetii mi beek. Qubateetii mi kunis bara bobbaa addaatii beek, bobbaa Rabbiiti. Mana jaaratee bara gandaa mi bar namti tokkichaa bar. Yaa Allah, waanuma ajaa'ibaati beek. Mee deemi jeen. Dhaqi, kalluuna kee fudhadhu. Itti yaase Muusaan eenyu wajji jira? Yuushaa kanaa wajji jira, darasaa ta'ee wajji deema. Kaadima isaati tokkicha qaba. Deemaa wajji. Bakka kalluuna hattaa idaa ataya, bakka takka dhufan, dhagaa wayii jala. Dadhabanii gaciisanii rafan. Qurxummiin zambeela ittiin deeman sun bar gariin bilchaattuu jaa'u beek. Bilchaatuu yoo baatte, qurxummiin eega bishaanirraa baatee zambeela seente wayi jiraatti? Hin jiraatu. Qudurba Rabbiitiin milikkataaf Rabbi oofa, qurxummiin lubbuun itti deebitee, lubbuu qurxummiin shorroyxeetuma baatee baara seente. Bahara hoggaa seente maal goote? Karaan isiin deemtu fooddaa ta'ee hafe bahar. Akkanumatti ijuma teetiin dadhaba malee fooddaa ta'ee hafe, fooddaa akkanaa. Ni goggoge akkuma guyyaa Muusaa sana. Aayaa taa beektunis. Yeroo kana hin agarre isaan baatee wanni tun bishaan seen, fattakaza sabiilahu fil bahri saraba. Yeroo garii ajabaa jedhan, ajaa'iba ta'e. Wattakaza sabiilahu fil bahri ajaba. Muusaa fi gurbaanuu ajaa'iba, maali karaan kun, qaawni karaan wanni seente banumaa hafe, qaawa ta'ee hafe. Amma gaa mucaan namtichi wajji deemu kun ni irraanfate. Kalluunni akka harkaa ba'e arge, Muusatti himuu irraanfate. Kalluunni na harkaa baafatee kana ammoo mistirii kana, iccitii tana mucaan kun waan beeku, ka wajji deemu kun iccitii ree Muusumaaf beeka. Dagate, Rabbiin dagachiise. Kaanii deeman. Guyyaa hanga hafeef deemanii, halkanis deemanii, borummaa dadhabe Muusaan. Qaala lifataahu aatinaa gadaa'ana laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasabaa je. Qur'aana numa qaraatanii mi irra hedduun keessan. Aboo, safarri imalti nu fixxe, mee laaqana keenya san nuu kenni jeeni bar. Mucaan ammuma qaxab jedhu, Muusaan dadhabbii takka dhagarre jee hanga bakka san dabrutti. San duran dadhabne, bakka silaa tilmaamameef san hogga dabre dadhabe. Namni hogga waa barbaadu jabaadhaa beek, hogga waan barbaadu bira ga'e immoo ni laafa. Aboo, mee waa nu kenni je'eeni. Qaala ara'ayta id awaynaa ila sakrati fa innii nasiitu lxuut. Wayta dhagaa biratti gorree achi xiqqo rafne san, ani qurxummii akka baate, na harkaa baate sitti himuu dagadhe. Wamaa ansaaniihu illa shayxaan, shayxanumaan na dagachiise. An azkurahu, ani sitti himu. Wattakhadha sabiilahu fil bahri ajaba, karaa bahar keessa baafatte kalluunni qurxummiin Muusaa fi mucaa isa bira jirutti ajaa'iba taate. Wannummaan sun maali jechuudha. Amma maal godharree? Uf duuba deebi'an. Dhaalika maa kunnaa nabghi jeen. Wannummaan nuti barbaada deemnu, yaa Yuusha, sanumaa barbaada deemnu. Milikkanni waan nuti barbaannu qurxummiin baduu sanii bari. Milikkat mallattummaan naa kennamte yoo sanii bari. Fartadda alaa aathaarihimaa qasasa, uf duuba deebi'an faana ufiisan. Faana duraan dhufan san dhawaadhaa faana san eeggachaa faanumarra dhufan san hanga ilaa bakka dhagaa san deeman. Nabi Muusaan akkanuma jee laal. Dhaalika maa kunnaa nabghi fartadda alaa aathaarihima qasasa. Wannummaa nuti barbaannu kana jedhu. Namni tokko tokko namni khaadima keetii hojjetaan tokko kasi bira hojjetu yoo hawu saahibni kee yoo hawu warri dogoggorri yoo irraa argame namni hin dogoggorre hin jiru. Yaa obboleessa, dachii Rabbii dhaabbataa fi teessuma kuttee akkamitti wanni kun akkana ta'a? Maal jechuu keessa? Hanga wanni sun harkaa baduun nama san yaachiftee ol lolli keenya deebee balaa ta'uun bareedaa mee beeka. Silaa har'a guyyaan kun guyyaa nama lolchiisu beeka. Maal taate? Aqlii hin qabdu kana majiisu. Natti hin himtu. Gurbaa tokkotu odoo wudu'atu birkaa tokko, bishaan birkaa irra ta'anii wudu'atan tokko wayi agartanii takkaa isin. Bishaan irrumaa jettee xarafuma kana wudu'atu, birkaa akkanuma jiru. Birkaa kana odoo birkaa kana deemu simintoon isaa hedduu akkana luqqaatuudha. Mucucaatee birkaa keessa kufe, bishaan as ga'u keessa. Qabanii keessaa baasan. Maal jee? Kufiinsan bishaanitti kuferra lola shee Aadamnaan loluu taa'uun na yaachise jeje. Namtichuma sanii naa himee beekan. Amma si galee namtichuma isuma kana naa himee bar jaarsa akkas jedhanii san. Innaa amalli keenya badee jee, abalu bishaanii kufee jee, kufiinsa kiyyarra lola shee Aadamnaan loluu taa'utu na yaachisee jee abbuma sanii na himee beekan. Amma si galee. Wallaahi waan ajaa'ibaa sheekha, namni yoo dogoggore qiyaamaa dhaabanii akkamitti dogoggorri argama jechuun jiruu ilma namaa keessa hin jiru beeku. Wanni beekan godhaniif wanni dogoggoraan godhan adda adda. Uf duuba deebi'anii fawajadaa abdan min cibaadinaa, gabricha keenya tokko argan kan musajjal isaa hagooggatee ciisu jee bara hashawwuma bahara afaanii tan tanuma huccuu matan maratee ciisaa bar kun bar gabrichuma ajaa'ibaati kun bar sheekh. Bira dhufanii isaa hagooggatee ciisu, assalaamu alaikum jee Nabi Muusaan. Huccuu matarraa fudhatee duma wa annaa bi ardika salaam, salaamtan akkanaa eessa biyyi tana jirti namni akka namaan jiru eessa biyyi tana jira? Biyyi tana ni beeka namtichi, wanni takka hin jirtu. Namni salaamtaa kajuu eessa jira? Namni yoo jiraatellee haay eeysaa salaamtan akkanaa dachii tana jirti? Eenyu ati jennaan, qaala ana Muusaa jedhe. Muusaa kan boo? Muusaa banii Israa'il moo? Qaala ana Muusaa banii Israa'il, ati Muusaa banii Israa'ili? Qaala na'am, ataytuka litu'allimanii mimmaa cullimta rushdaa, ilmii Rabbi si barsiise, ilmii san akkana barsiisuu si dhufe. Barnootumaa beeki kun akka amma nam tokko oofanii Khadiir kun akkana ta'ee karaa maarroo baasee akkasiimi, beekomsa Rabbiin Kadiir kanaa kenne irraa baruu deema. Amma laal, litu'allimani, laal, mimmaa cullimta, hal attabi'uka alaa an tu'allimani mimmaa cullimta, waan barsiifamte jechuma barnoota. Qaala innaka lan tastatii'a ma'iya sabra, na wajji obsuu hin dandeessu jeen. Ati beekumsa koo ka Rabbi sii kenne irra jirta, nabiyyii Rabbi ulul azm. Anis haa xiqqaattu haa guddattu beekumsa wayii Rabbi naa kennee jira, beekumsaniin na harka jira. Sheekni lama akkamitti walii oggolee kana wakkalaame walii ajajamee walirraa barata. Atis ilmiin si keessa jirtuu jira. Wanni kun yoo fedhe wal faalleessuun mala, yoo wal dura dhaabbachuun mala, kara jirra akkam malli maalii jeen. Qaala satajiduni inshaa Allahu saabiran, inshaa Allah akkan obsu na agartaa jeen, obsumaaf hin jiraadhaa jee. Masii galee inshaa Allah jee waan wayyaa walaa asii laka amra, waan tokko sin kilaafu jeen. Gaarigaa eega akkas taate nu kaas. Fanxalaqa, yoo na wajji deemte, falaa tasalni an shee'in, waan tokkollee nan gaafatiin hanganan si himuu jee. Qaraatiin tanumaa beeku maaliif waan kana goote? Cal'ifteetuma deemuu malee anumaa si hima, waan san waan hin godheef anumaa si hima, hadaraa ati nan gaafatiin jee. Dhufan amma bahar bira jiraniimi, xarafa baharirra odo deeman doonii wahii dhufte, markabni. Aboo nu yaabbachiisaa jedhaniin. Khadiir kana beekanii jiran, naannawa kana jira gizee hundaa'u. Warri safiinaa kun beekanii, bosheetichi kun gizee hundaa as jira beekanii yookaan. Muusumaa keessumma malee amma kana beekan. Aboo nu yaabbachiisaa. Kottaa yaabbadhaa. Yogga isaan kafalanii, lakki, kafaltiin feenu, isin irraan fudhannu jedhan didan irratti. Akkanumatti tolaan yaabbachiisan. Safiinaa yaabbatanii yogga xiqqochi deeman maaltu argame? Namtichi kun, Khadiir kun, makiinaa xaawulaa isii takka, baxxaallii takka irraa fottoysee cabse. Amma gaa nigirtiin asii ka'u teesse. Safiinaa irraa luqqaase, wanna tokko. Markaba tokko irraa cabse. Maal jee Muusan? Qawmun hamaluunaa bighayri noolin. Tuuta noolillee nurraa fudhachuu didde. Safiinaa isaanii duraa cabsitaa yabbaleessuu jee bara. Amma si galee amma haqiiqumaa beeku. Nama galata namatti oole wayi faallaa dalaydaati. Amma si galee litughriqa ahlahaa, ummata kana akka halaaktuuf, safiinaan ree hogga cabxe bishaantu baya, ummata kana halaakaaf saaxiltaayi. Wallaahi dubbiin kun dubbii ulfaataadha. Akkam jedhe? Laqad ji'ta shay'an imraa, gocha hamaa, gocha guddaa dalayte jee. Amma ta duraatun nabiin keenya akkana jedhe sallallahu alaihi wasallam: kaanatil uulaa min Muusaa nisyaana. Taraa duraa Muusaan uf irraanfatee akkas jedhe, ni irraanfate, baay'ilama jidduu jiru san ni dagate. Shimbirroon xiqqoon takka dhuftee markaba isaanii xarafarra qubatte. Xarafarra qubattee bahar kanarraa bishaan gallaattee waa hoggu takkaa lama irraa fuute. Maal jeen namtichi kun? Muusaa jeen, beekumsi kiyyaa fi beekumsi keetilleen beekumsa Rabbii keenyarraa hanga shimbirroon tun bishaan kanarraa fuute kanallee ni rifne jeen. Tunis qaraatumaa beek. Hin hirrifne jeen beekumsa Rabbi. Beekumsi dilli Rabbi duniyaa kenne kun. Wamaa uutiitum min al-ilmi illaa qaliilaa jeeni bar duniyaan. Akkas jee Rabbi duniyaa guutu. Beekumsi isin kennamtan waa xiqqisho jeen. Waa xiqqisho jeeni bar. Dila nuti amma dachii finnee samiitti ol yaanu kana. Tunilleen qaraatii takka ni dhagaye. Ilmiin teenya fi teettis akkanumaa jeen. Ni baya, safiinarraa bu'anii deeman. Mucaa tokko ijoollee taphattu dhufan. Ijoollee waan ulfaataa beek. Ijoollee taphattutti hoggaa dhufan, Kadiir ja'an kun mucaa tokko qabeetuma akkuma lukkuutti mataa micciiree achi darbee bara. Kana gaama dubbiin guddaan. Nabi Muusaan akkamitti kanarra sabbara? Qaala aqatalta nafsan zakiyyatan bighayri nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. Lubbuun daa'ima, lubbuu qulqulluu, lubbuu daa'ima ajjeeftaa badii takka malee jee. Kuni munkara, yakka ulfaataadha. Haqiiqumaa beeke. Masii galee lole Nabi Muusaan. Qaala alam aqul laka innaka lan tastatiica ma'iya sabra. Aboo, duraanin si hime, na wajjin deemuu hin dandeessu jedhee si hin himnee, sharxiin nu jidduu jiraa je'een Nabi Muusaan. Tun amma gaa dubbii jabdullee turte. Qaala in sa'altuka an shay'in ba'dahaa falaa tusaaxibni. As booda ittiin deebu, yoon sit deebe saahibummaan keenya achumatti haa dhaabbattu jeen. Hin jenneere, marhabaa irra dabreef. Tanaas fanxalaqa, ganda tokko dhufan. Oduu deemanii ganda dhufan. Amma ganda waggaa dhufan garam yaanillee hin jirtu. Namni sheeka wajji deemu, namni darasaan sheeka wajji deemu waa sadiin gaafattu jedhanii beek: maal nyaannaa, eessa deemnaa, eessa bullaa? Sheekuma jala deemu ati amma sii galee, namni sheeka jala deemu waan sadeen kanan gaafatu. Garam deemna sheekan jiru deemu masii galee. Darasaa kaadimaa jira beek, dur ta sheeka jala deemu. Amma hin jirtu, ijoollee darasaan hin jirtu as keessa. Amma namni sheeka kaaddamu ni jira, hin jiruumi. Rabbi rahmataa godhuu sheeka, wallahi Rabbi ajri isaa haa. Dur darasaan halima sheekatii fi kitlii yoo wissaa sheekaatis qabanii kaadimuma qabaa isheenii. Egaa tajaajila nama kennuuf qaba. Shari'umallee beeku. Anas bin Maalik faan nabii keenya kaaddabaa turan sallallahu alaihi wasallam. Umaatii mi barkun. Sanafumma teenyaatu akkana godhe malee diin ta'eetii miti beeke ka sheekotii lafa darbine. Diin ta'eetii miti. Zaydi ibnu Saabit hoggaa farda yaabbate. Anas binu Maalik ilmi barbaada deemaa ture. Wanni Abdallah ibnu Abbaas ilmi barbaada. Ganda namaa hulaa hunda dhaqa. Hulaa gubbaa ciisa. Yaa ibna ammi Rasuulillah akkas jedhanii dhogga manaa gabbayan. Yaa ilma adeera nabii maaliif ilaa mana kiyyaa dhufte? Anumatti hin himtu anuu bakka jirtutti sitti dhufaa jee. Ibnu Abbaas jedhaniin kanaa beeka. Qaala ali ilmu yu'taa walaa ya'tii jee. Ilmi itti dhaqan malee ilmi namatti hin dhuftuu jee. Beekumsa dhaqanii barbaadan malee beekumsa manatti namatti hin dhufuu jee mucaan. Kanuma gaa Zeeyidii kun amma farda isaa yaabbatuudhaaf hoggaa inni faanaa gamanaan miilarra kaaye Abdallaa ibnu Abbaas faanaa qabeef gamasiin. Masi galee faanaa qabeef maaliif akkana goote jeen. Haakadhaa umirnaa an naf'ala biculamaa'inaa. Nutis bar ajaja akkanaan nu kenname ulamaa'ii keenya akkana kabajuutu ajajni nu kenname jedha. Masi galee umirnaa hogga jedhan sahaabaan man huwa al-aamir eenyu ka ajaju isaan sahaabaa ajaju eenyu maal jettan min qubayli al-marfuu janiin wanni kun marfuu al-hukmiyyi janiin namni sahaabaa ajaju nabi malee waan hin jirreef ajajuma akkanaatu nabi biraa sahaaba kenname jechuu ulamaa'ii keessan kabajaa maaliif kabajama namni sheekaa tokko wanni inni kabajamuuf maal? Maa kabajama? Ilmii baatee deemu saniif kabajama. Amma sii galee namni nutis namumaami. Maaliif kabajame namni kun oggaa isa kana kabaju maal kabajaa jirta? Ulfina inni baatee deemu san ilmii fi amaanaa diin inni baatee deemu san saniif kabajaa kennite. وإن الملائكة لتدع أجنحتها لطالب العلم Malaaykaan gofla isii bararuu dhiiftee dhaabdi jee nama ilmii barbaaduuf ridan bimaa yasna waan inni dalagu san jaalatti jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana kheyriif dhiifnen siin jechuuf hin jee namuu waa gurra seentu namni duniyarra jiru guutuun darsii tana amma isinii fuula kiyya dura taa'u kanarra nama duniyarraa dhaggeeffatu irra hedduu beeke akkasitti. Darasoonni kiyya amma kun maal janiini fakkeenyuma malee kun Hangana qofaa mi namni darsii sana qara'u beeku duniyaa guutu jira. Hundi beekuu qaba. Kabajaan ulamaa'ii kabajaa diin. Kabajaa Qur'aanaati, kabajaa hadiisaati. Ulfina ilmi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuni seenallee taarikallee waan godhamullee qabu, waan ilmoo dabruu qabu. Al-ulamaa'u warasatul anbiyaa. Ulfinni kun yoo ilmoo teenyatti hin dabarre rakkisaa tayaa beeku. Namaan galu gizee garii hogga waa moromnuu fi hogga waa dhooynu ija bayyanoota malee waa dalaynan. Humaatii mi isheen kun ufuma waa deemu karaa isaatti maali tokkuma nuti hundi ilmaan aadamii yoo jette ati kabajaan sheeytichaa laafuu jechuun wanni inni ba'atee deemu laafuu jechuudha. Amma sii galaa? Sheeytichi kun tuffatamuu jechuun wanni inni ba'atee deemu sun ilmiin isa bira jirtu sun tuffatamte jechuudha. Ilmiin sun tuffatamte jechuun hawaasni kun jallate jechuudha. Amma sii galee? Jibbannaa fi ololli naannawa sheekotaa deemu. Namoonni tokko tokko hawaasa keessaa kaa rabbiin mataa micciire akkasii beek. Nama tokko tokko jiraa beek. Gattaa'ee ol ka'u wanni inni jibbu darasaa fi sheeticha qaraa'isu. Maal namni dilli kun maa deemeen dalayne dargaggeessi dilli kun asii haajaa yoo fedhe. Akkasii beekaa inni argee himaa beeku waan si arge. Dargaggeessi dilli kun biyya misoomsaa mi maal abbaa isaatiin mataa dhaabee asii haa firii takka akaawwi qoloo takka illee ittiin kennine adeemtee haa dalagattu hajuullee ni jiraa beek. Waa si himaa beekaa waan beeku si hima. Sheeticha san nama sheetichuma san irraa eeganii dadhabanii jira. Hogga teessoo taa'ullee sheeticha lakkafa nama keessa taa'e. Akkasii bee. Wanni naannawa kanatti xiyyeeffamuuf maali ni beektaati? Sheekota ilmii himu kanaa fi hawaasa kana adda fottoysuuf. Amma si galaa akka sheekota kanarratti amantiin qabaanne hawaasni. Qajeelloo qajeelloo ganallee hubadhu qajeellootti. Ani taarikaa fi sitti himaa beeka. Ani afaan amma sheekaa mi beekan. Ishee namuma fuulii fi daabbooti beeka. Ani dhugaan si barsiisaa jira jee malee sheeka kabajaa jedhan sanii miti ani. Namuma akka keetiiti. Masii galee dhugaan jirtu immoo. Hoggaa bakka tana ololli deemu maaliif deema? Miidiyalletti eegalee beekee amma. Maaliif naannoo kana deemanii beektaan? Tokko, akka ummanni bal'aan kun sheeyticha kanarratti hin amanne. Shakki. Sheekha akkanatti horiin ooddaa takka dhufee nyaatee fixee, waa takka fixanii akkam goonaa jeeje. Dhaggeeffadhu, maqaa isaa cubbuu kana jedhu dhaggeeffadhu. Maqaa isaa cubbuutii beek kan jedhu dhaggeeffadhu. Maarree, waraana akka dhaabaa midhaan waraana sanii qixxeessaa kafalaa jeen. Sheekha, bar saani keessanillee keessa jira. Saani kiyyas ni jira. Waraana gachiibsanillee ni tayaa jeje. Shuuf ammaati, makmaa isa kana laali, makmaa isa kana laali, makmaa isa cubbuu. Isan amma sheeytichi kun fedhuma ofii jala deemaa. Gaafa maslahaa isa gamana jallisaa. Gaafa ta'u ummataa immoo irratti fe'aa jechuu ta'e baram. Hamaadha beek. Hedduu hamaa beek. Jeedalloon karaa moggaa ciifte jira akka waan duutetti. Namni dhufu hundi laala, "Ah, ni duute, miskiin," nyaayitoo bira dabran jee. Darasaan hoggaa dhufte, wanni tun khariixaa kitaabaa ni taati jettee ablee fudhattee qaluu itti deemtee bar. Amma galee laala, gogaan isii kun waan borsaa kitaaba keessa kaayatan ni ta'e jee seenxii yogga inni baafate. Jeedalloon utaaltee, "Nama qaaluu jeen amaninaa," jette jee. Shuu jeedalloo laal, mee baalagee, jeedalloo baalagee moo nama maal abbaa isiitiif jeedalloo akkana jette? "Nama qaalluu jeen amaninaa," oga jette. Jeedalloo duraanuu ni kijibdii beek, hin dhukkubne, nama laalu jirti jaa. Makmaa isii bakiilummas sheekumaan maymaakan, sodas sheekuma, luynummaa sheekumaan maymaakan, miskiinummaa sheekumaan maymaakan. Amma si galee, bilaashi seetee wanni kun bilaashi hin seeyin. Durirraa kaasee anaa sii maka jedhu dhaggeeffadhu. Tooftaa jira akka namni abdiin qabaanne sheeyticha kanarra. Hogga abdiirraa dhabde nama tokko ni lakkifte, waan inni deemu illee hin feetu. Ammas jibbisiisuu waan jedhan masii galaa san akkasitti firraa qaceellotti ilaali jechuu fedheeti. Nabi Muusaan tarraa boodaa tana gaa amma hogga deeman mana tokko argan, mana jigu jiru. Ganda dhufan, amma ganda kana keessa manni tokko akkana jallate. Mana baadiyyaa ni beeytaami, mudhiin tun jalli dhawamtee xiqqo malee lafan tuquu xiqquma hafe. Muusaan argee, fa'aqaamahu, ittuma ishaaree barra. Wanni kun kadiir kun wayi deemee wanni fidee jaare, akkanuma hogga jee manni ol diriiree mana haarawa ta'ee dhaabbate. Ziq manni ganda kana duraan Muusaa fi inni hogga dhufan nu bulchaa jedhanii kadhatanii dide. Gandi qariyaa la'iimaa jee nabiin hoggaa dubbatu hadiisa sahihaa keessatti, ganda doyna, gandaa tokko dhufa, ganda bakiila. Aboo, nu bulchaa jennaan dide gandi kana. Mana kana dhaabe inni, faaqaamahu. Yaa akhi, yaa Kadiiroo, obbo, maqaa wal beeyti tuuttisa, obbo jeeni, jarattii bakiila tana tanu bulchaa jennee irraa dhabne, mana ganda isaanii jaarta fi ati nooli kafaltii maarraa nuun fuudhin ujuraa jeeni bar. Yoomiyyaa jedhanii waan guyyaan jiru qansiraa moo maal jettee, miskiina jornaata maa waarraa nuun fuudhin jee bar, bilaashii goota fi ganda bakiila kana jee. Amma gaa dubbiin geesse gaama. Haadhaa firaaqu beynii wa beynika, naafi ati asitti adda dhaabbanna jee, asii adda baana jee. Khalaas, hedduun si obsellee, asii adda dhaabbanna. Waan ati obsuu sabbaruu dadhabdee akkasitti tuf tuf jechaa oolte san siif hin himaa, dhaggeeffadhu jedhe. Hanga dabre kanan si hiikaa jedhe bar. Dubbiin amma nutillee nu aarsitee beek. Amma isinii waa isinitti hin dhagamne. Egaa bar wahumaa jira bar, inni hin aarin malee akkamitti ummata noolii sirraan fudhatiin galata isaanii makiinaa cabsitee, safiinaa cabsitee kafaltaafi akkam jechuu? Amma akkam si fakkaata? Ni ta'a ulfaataadha. Daa'ima akkanaa kajoollee wajji nagayaan taphatu namni ajjeesaa daa'ima, dubbiin ulfaataa beek. Tu ganda bakiila aga ala bulaa jee, jarri ala bule, mana isaanii ijaartaa odoo warraan fudhanne jechuun kun wama namni jiru qabu beek. Dhaga'i jeen, siifin himaa jeen, waan ati hiikkaa dadhabde san siima jeen. Amma safiinatu. Fakaanat ligulaamayni yatiimayni. Wa amma samiinatu fakaanat limasaakiina yacmaluuna fil bahr. Makiinaan markabni yaabbanne sun ummata miskiina tokkootu bahar sanirra ittiin daddalagata. Karaa itti deemnu kana immoo mootii zaalima wahii jira. Safiinaa, markaba fayyaa qabu hunda ni saama mootichi sun. Markaba bareedaa fayyaa qabu ni saama. Kammoo caccaphaa fi eybii qabu hin tuqu. Tanaafin akka namtichi sun Rabbii wahyi itti godhee beek, akka namtichi sun markaba jara kanaa duraan fudhanne, fa'arattu an aciibahaa, eeybeeysee beekaa cabsee akkas godhee je, safiinaa kana jara kanaa baasuuf tolan itti oole malee hin yakkine jaratti je. Amma ree dhuga moo dhugaami? Amma nama amansiisa moo amansiisuu hin jiru? Amansiisaadha, amma ree irra amansiisa. Oo, akkasaatu baga goote si jechisiisa. Makiina jarri miskiina yaabbachiise sun markaba isaanii dhabuun dubbii laafaa, baga goote. Radii galee wa amma al-ghulaamu, mucaan sun immoo kan inni ajjeese, dhuga dubbiin hamtuma. Kaana abuuhumaa saalihan, haadha abbaa nama nagaa qaba mucaan kun. Mucaan ammoo mucaa gaddaafaati. Namni gurguddaan beeki, ilmoo xiqqoo argate guyyaa keessaa balaan itti buutee beeka. Siin galle waan an jee. Ilmoo eega dulloomanii dhalan. Masii galee gaddaafaa beeki, ilmoo san abada dhayuu hin haatinis xiqqoo, ilmoonis xiqqoo. Ati wajji duruu zamanni kuni yeroo isaa fixatee maan deemne uma ja'amu, namni ijoolleen hogga xiqqochi deemte isa jaarsa kana Israa'el sunilleen arguu dhiisee uma jedha. Akkasii beeke, namni hanga itti horuu qaba. Bakka agartanitti egaa umrii isin kutte waa bubuusaan deeminaa. Asii galee. Biyya ummataa tanatti, biyya ormaa, abbaa fi ijoolleen, jaarsa fi jaartiin wal madaaluu qaba umriin isaa. Silaa dubartiin as hin jirtuumi, abshir. Umriin jara kanaa wal madaaluu qaba. Hanga fedhe ta'u amata 2, 3 garaagarummaan dhufnaan lakki narra guddaa malee. Eegamuu qaba wanni kun. Ijoolleen ati hortuu fi umriin teetis wajji deemuu qabdi. Yoon kaan ijoolleen tun hoggaa ati mana madrasaa geesse, hay haati tee dullattiidha jettiin ijoolleen achiisu. Abbaan kee dullacha, ijoolleen umma rabbumaa jiin hin geessin, an akkanumatti hin deema. Na wajjin dhaqin. Haga ilmoon haadha waa akkattuu beek. Isin waan hin beekneef akkanuma waan garta waliin laayixanii beek. Ijoolleen rakkattee lakki hin fedhu nan geessin. Takkaa fagootti na buusii narraa deebi. Lakkafaa ijoollee, hay abbaan kee dullacha, haati tee dullatti jetti ijoolleen. Eega duruu bakoraa fuutan waa bubuusaan deeminaa. Basii galee. Mucaan sun mucaa gaddaafaati. Haadha abbaan isaa nama nagaa turan. Haadha abbaan nama nagaa turanii, fakashiina an yurhiqahuma xughyaana wa kufraa, mucaan kun haadha abbaa jaalalti mucaa kana jaalatanii fi gochi mucaan kun hojjetaa deemu haadhuma abbaa kanaa'u gama jallinaa, gama kufrii fiduu sodaanne. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ka kanarra caalu akka bakka isaanii buusu fedhee, ajajuma Rabbiiti. Wamaa fa'altuu min amrii jee bar. Ufiin hin hojjanne, ani ajaja Rabbii hojjadhe. Zaalika taawiilu maa lam tastii alayhi sabraa. Waan ati obsuu dadhabde hunoo kana. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة، منين أن دابسون جولين ملا متى يتاما قب، وكان تحته كنز لهما، أبان ثاني قافدو بانكين انجرتو mana kana gama jala ijoollee mana kana keessa waa qotee ijoolleef maallaqa wayii awwaale, milikkata wayii godhee namattis dhaammatee, ijoolleen akka gaafa guddatte fudhattu dhaammatee maallaqa achi awwaalamee jira. Yoo manni kun irraa jige, dachiin sun qotamte, maallaqni ijoollee sun ni bada. Takkaa manni irraa diigamnaan maallaqni bade. فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري، أني أفبران قولي وان كان ربيت وحيي نقول، شوف وحيي. Beekumsa adda addaa argate jarri kun. Rabbii kiyyaa wahyii na godhee kunoo wanni ati irra sabbaruu dadhabde sun kana, mee amma hammeenya ni qabdi jechuudha. Okay. Masii galee Nabi Muusaa maal godhanii dhumte dubbiini. Okay. Itu ofirraa osoo malee. Nabi maal jedhe sallallahu alaihi wasallam? Rahima Allahu Muusaa. Muusaa Rabbi rahmata isaa haa godhu. Law sabara, way silaa nuu sabbare, hattaa yaqussa Allahu alaynaa min amrihimaa. Nabinni hawwan ilmii achi muramte san hawwan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Shuf, ilmii naa fi ati lafa quufnu ta achi muramte san, sababaa Muusaa fi Khadiir sun afaan wal baduutiin ilmii citte san as ta'anii yaadan. Rabbi rahmataa godhuuf Muusaa jedha. Odoo obsee gaafa san akka Rabbiin waa'ee isaanirraa waan bal'aa nuu odeessu, way odoo sabbareetuma wajji deemee jedha. Akkas hawwan. Qissaan Nabi Muusaa akkana ture. Ulfina tokko ka Rabbiin Khadiirii fi Khadiir nama jedhan kanarra haasawa dheeraatu jira. Amma an sanitti illee yeroo fixuun fedhu. Haasawni dheeraa Khadiir jedhanii waanuma akka tokkoo takka godhanii, Khadiir kun ammallee numa jira, ganda hunda keessa numa jira, gaafa garii nama qomaaxaa fakkaata, gaafa garii nama baras qabu fakkaata, gaafa garii fuqree fakkaata, akkas nama godhanii beek. Ni hunbeeytuu ati ni ariita'uu yoo feete akkanumas si dhufaa haajaa namaa fixaa. La hawla wala quwwata illa billah. Wanni hundi magaalaa Khadiir si haa godhu. Umrii Nabi Khadiir, maarro Khadiir, maarro Khadiir, maqaan dilli amma Khadiir baasan kun sanirraa baasan. Akkas nuu taya jedhanii. Cufti maqaa Khadiir akkasii beeke. Dhiifama, namni Khadiir as keessa yoo jira. Sorry. I'm sorry. Dilli maqaa Hussein kun akka Sheekhanaa Hussein nuu ta'a jettee haati tafaa'ula. Gaafa Saddaam Hussein ijoolleen hundi Saddaam taatee beeka. Hasan Nasrallaa, Hasan Nasrallaa jedhaniin. Waan yeroo san jiru namni moggaasa. Waanuma yeroo san jiru. Wanni akkasii Kadiir ol oofanii ol oofanii, ani loozan gurguradha jee gaafa darasaa baraarii magaalaa dhaqe. Looza gurgurachuu. Looza ni beektani? Isin looza firuma nyaattan malee wayii akkatti qotamu namni hin beekne tuulaa beeka as keessa. Ani immoo loozan qotee beeka. Darasaa baraarii fitira. Looza gurguradha jee harree magaalaa geessee ganama hogganan fidu, mooraan harreen itti hidhamtu qullaadha. Harree lama moo sadii qofaa jira. Asrii hoggaadhaan deebu mooraan bakki miila gad dhaabbatan hin jiru. Xarafa kanarraa ilaa xarafa sanii harreen fidee wallaale. Harreen wallaalee, harreen hundi wal fakkaati. Magaalaa dhaqee ijoollee barbaadee, harree warra baluu ni beeytanii, ee hota. Ijoollee fidee harree san keessa harree warra baluu san. Maaliif hin deemaan amma namtichi anaa looza gurguru dhufee waa naa kennii je. Dafee ammas Kadiir Rabbi si haa godhu, magaalaa Kadiir jechuu. Akkasuma magaalaa akkasii eebbifamtii beek. Magaalaa Kadiir si haa godhu, naa kenni. Kadiir maal boo? Darasaa fitinaati beekta. Kadiir maal? Kadiir kan nama milkeessu. Haay, an amma yoo sii kenne ni milkaawaa? Ee, ni milkooyti. Yoo si dhoorgadde yoo ni kasaarta. Maarree hogguma nan kasaare san deebi'ee fudhadhu jee. Darasaa fitinaa. Amma ati eega kasaare xiqqoo dhaabbadhu, hoggan an kasaare koo fudhadhu, ati hunduma siituu. Shuuf, Kadiir kun akkana olii gad baay'isanii ilmis ilmii kophaa godhanii, ilmiin asirra dhaabbatanii, ilmiin ulamaa'itii fi ilmiin owliyootaa adda adda, ilmii lamaa jira. Tuun ilmal ghaybi Rabbi owliyootaa kenne, ilmi saxraadha, ta sheekotii ta saxraati. Amma sii galaa hin dhageenye, takka isin hin dhageenye, baga hin dhagayin, maal sii gootii dhageesse. Isin saxra beeytan, owliyoonni Rabbi immoo Muusaa fi Khadiir hin laaltu achi fidatu. Fiigee bakki itti seenan Muusaa Khadiir. Khadiir ammoo waan tokko wamaa facaltuhu an amrii, ajaja Rabbiitiin godhe, wahyii itti godhama. Nabiyyi moo nabiyyii miti hedduu haasawaa jira beek. Namtichi kun nabiyyi moo nabiyyii miti jechuu wal moromuu jira. Yoo nabiyyiin ta'in akkamiin wahyiin itti godhamee jechuu. Ajaja Rabbi isa ajajee namtichi kun waan kana hojjete. Waan kana fudhanii ilmii kophaa jira. Rabbiin tokko loohii 12 uume nuun jee. Loohii 12 uumee tokko akka loohal mahfuuz kan nuti darasaatii beek. Hoo deem jaarsa kijibaa jennee nuti darasaa fitinaa jenne. Loohii 12 uumee kan loohal mahfuuz kan. Tokko anbiyaa kennee 11 awliyootaa kennee jira. Bar dubbii laafaa mi bar isin baga dargii waan sanii beeki baabaa. Khuraafaat khuraafaat. Awliyaa kana kadiir kanaa walii galchan, ilmiis gamana walii galchan, ilmii lama godhanii, ilmii shari'aatii fi ilmii biroo, ilmii firii fi ilmii galabaa. Ilmiin sheekkotii fi nabiyyoota galtu tun galabaa, ta karaa kadiirin dhufte ula tana firiin asi jedhan, firiin tana jedhan, firiin ooliyoota kana firii qabani haa badu firii. Isin ilmii qolola qoshaan deemtan, qashaa qashaa garbuurraa tuman jedhan akkasii beek. Ilmii shari'aatu arrabsee beek jedhamu. Kadiir kun nama tokko ka Rabbitti amane, gabricha Rabbiiti, Rabbiin beekumsa wayii kenneef haganu. Umrii Kadiir ni jira ilaa qiyaamatti. Hin du'u Kadiir. Wamaa ja'alnaa li basharin min qablika al-khulda. Nama si dura dabre tokkollee ka umrii isaa zalaalam goone hin jiru jee. Namuu ni du'a. Guyyaa tokko Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabaa dubbisanii, guyyaa irraa kana naa qabadhaa jedhan. Amata dhibbaa irraa jaarran irra duniyaa irra jiru kun nam kun tokko hin jiru, jaarraa biroo jiraa jedhan. Duniyuma alaa wajhil ardi jedhan. Odoo durillee jiraate jaarraa san keessan dabru wanni Kadiir. Jaarraa Nabiin geessan sallallahu alaihi wasallam. Waan kadar kadar jedhanii dachii Rabbii walitti Kadiir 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 wanni eebbisan, teessu ibaadaa, deemtu ibaadaa, buna hogga du'aayii godhan illee, hogga waa eebbisan hunda Kadiir kun adii galee Kadiiruu ni gurgurama. Akkasitti Nabi Muusaan hangas ture. Duuti gaa namarraan ooltu, duuti Nabi Muusaa dhuftee, obboleessi isaa Haaruun illeen gaaruma tiisan keessa du'ee, ardal muqaddasaa biyya Beetal Maqdisan hin seenne. Banii Israa'el gariin achi dhumte. Nabi Muusaan alayhi salaam ni du'e amata 130. Imaamul Bukhaariin qissaa tokko irraa odeeyse, malakul mawtiitu Nabi Muusaa dhufee je. Malaayikaan ruuhii namaa fuudhu kun Nabi Muusaa dhufe. Akkana ruuhii teetiin fuudhuu dhufee jeen. Ruuhii teetiin fuudhu. Ruuhii laaftuma fuudhanii hoggaa Muusaan kabala. Muusaan irree qaba. Jaad jeen Nabi sallallahu alaihi wasallam, xuunchaa qaba, nama jabaadha beeka. Yaa yabna umma laa ta'khudh bilihiyatii walaa bira'si. Haaruun asumaa fi as qabee mataa lakaakee ka'e bar. Aboo matallee nan kamin, obboleessu ilma haadha tiyyaa. Jarri harkara na guddate. Inni khashiitu an taquula farraqta bayna banii Israa'iil. Kabala yoggatti gad lakkise, ija takka keessaa darbe malakul mawti. Ija takka keessaa baase kabalaan. Malakul mawti Rabbi deebi'e. Rabbi na ergitee, gabricha du'an fene na ergitee har'a jedhe. Akkasii Rabbiin ija deebiseefi, subhaanallah. Ija isaa deebiseefi, deemii dhaqii Muusan akki jettuun, jibicha tokko sangaa harkaan akkatti harka kee sangarra kaayi, rifeensa hanga harka kee jalaasan lakkaawi, lakkooysa rifeensi sun gaheen umrii sii daballe jiin jee. Igaleem carraa keeti lakkoofsi 100 gahus 200 gahus, hangi harki kee irra taa'e sun akkasi muramee rifeensi tokko tokko sii lakkaawame, rifeensi sangaa. Achi booda yooyii jee Muusaan, achi booda numa duutaa jeen. Eega isaatu ammoo fuudhi jeen jeen. Maal maanaa qaba? Eega hanga fedhe izaa kaana aakhirul hayaati mawtan, eega booddeen du'uma taate, fasawaa'un minhu xawiiluhu wa kathiiruhu, dheertuu fi gabaabdullee waluma qixa jabata, garaagarummaan qabdu eega booddeen du'uma taate. Achi du'ee Nabi Muusaan awwaalamee. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, silaa bakka san jiraadhe amma qabrii Nabi Muusaa isinin garsiisaa jedhe. Karaa moggaa haga maal jedhaniin, ilaa jaanibi xariiqi, karaa moggaadha jirti, dhagaa diimaa tokko, dhaga tuuliitu, dhagaa tuulame tokkootu isii moggaa jiraa je. Silaa bakka san jiraadhe ijumaan isin garsiisa je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ci awwaale Nabi Muusaa. Gabaabdumatti qissaan Nabi Muusaa akkana fakkaata. Hanga tokko irraa, haga tokko irraa akkanuma goggoone malee qissaa hedduu dheeraati. Hundaanuu gorsa hedduutu isarra jira. Jazaakumullahu khairan. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik. Oh, baankii naa dawwaltee turtellee. Abshir, abshir.